اتمرني ايه؟ يا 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 قول تاني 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 akka nu ibsatan singafa chudufne kana nu gochudaf jalqabat maqa ke sen ibsataniti ittinu senten tole maqan ki ya blaz ga qotebula blaz gana wedama ana gadaba sasa gande bucho ken tarase tole qopi tau ke sen ibgalato ma sin injenna sanyi akata yero qopi facha sadaf yo qopi fatten ala kamin qopi fatten me mal rabatani qopi fatten tole wangari naga fatte sanyi qopi sundura sanyi malakata be kun barbaci sada sanyi filatama yachun sanyi midan birotin addata kan dibe dandamat kan kulkulina kan kan omisha omituma nu dabalu fi kan gati gaba kenalle halan onu dabalu dando gari da kuma amma kasu vial tanitti sanyi filatama yachun akuma sinamma himartan kana sanyi kulkullu ka omisha dabalu ka gabaratte ulka eta sa sirrida kan yata timit garu isin yero sanyi kana filatten sanyi midan biro ramalin addaba fatana kamitti betani addabas tole sanyi kulkullu sanyi filataman tokofa kulkulu lamat kulkulu lamafa motu bonyisa wulkafakata sadafa motu firenisa wulkitata isakanan adabasu dandena sanyiwon kuwana motu hura dadda fi caccaba dadda qabatu danda kanafu sanyi filatama jechun tokofa kulkulina gawatu lamafa boce wulfakata qabatu sadafa firenisa wulkitata kanana da ba fade be ka jechu kambiro ammo sanyi ne nanu sanyi fakenya sanyi kambiro inni toko sirana qabatu danda caba qabatu danda ingirda da qabatu danda sanyi gosalama wal maku danda sanyi ne kuniyo wal make obisha wismalle hin tikesa aramalle hin ba isa kanafu sanyi ne kunin ya taf male sanyi da finta are da katan nu bisatan wanti nu bisatan gari da garu sanyi kana yoro argatan e sa argatan maddi sa e tole gafi gari na gafatte sanyi filatama akka argame gabar argame bitamu indandau sanyi filatama ido no argatu da denu toko gidugala qorando qonna lama waldale tadi yuneni ira argatu indandama yokan motu sanyi haado barade ngadda fune faca honne san barakan kulkulle fanne faca sun indandama sirri da bae nu sitanirtani amma sanyi kana bakirra argatan akka nu sitanirtan gari garu sanyi kana sanyi nanno yokan sanyi bardarbe hota elle hala sa kamita dababatan mali dan kamita dambaftan horjidi taw danda e kulkullu taw danda ulmaku danda mali na dababatan mi kamita dababatan inde hala sanyi tin be ku dande sanyi filataman wurqan gara isa ke tatno dama afan ratille ino dama ala kana be ku dande sanyi filata kulkullu amotu kan bardarbe faca fan kulkulle sene faca facu fi wurra ullake na bardarbe faca sanira sanyi gutu kulkulu fire isa warqita ta usa irga hubanne boda irra fodanne faca fanni gari da akata ta sanyi addaba fattanu sanyi irtu yero sanyi akata ta addaba fattuna ibsu tamma sanyi filatama ke satti warqata halin tokotoko kabarre famanin jira afa irattille kai da mujira yette na ibsu isa kana qote bulan marti addaba se mal to karatti barrahi mal turra kajiru addaba se be kun danda amma fakke na fisin be kun dande tani tole qonnan bulan hin be ka walidu bisalle hin dubisi fatalle anu yu amma yu sitti agarsi su danda amma woroqan kuni ka kana isalama tu jira tokko ke sa jira kuni afan ra jira kana o si ifse gosasanyi kamadi akaku midani fi sadarka isa yero ittisam same fi kulkullina qama dandeti biqilu ulfatin isa isa kana ifse ti afa irratti wadame o kani ke sa kame fi erga lalame bod ka gara ke sa jiru kun yo wani fakkanne sanyi kun eddo irabita besanit debi a yechuda baye gari da kata ne tiru sajir tan kun garu wanti agamma ratta sajir ruwaye sanyi filatamat waraka kanatti barrefa makaba ke sais gubbais kaba in wal fakkatu kaba jenne ratta sajir tu kun kam mana ifsa tur tu kun waye sanyi filatamat min an kun wo sanyi filatama baraka nan tani fakenna kabara darbe yote waraka na kanatti rabbar rahe waye sanyi kana ulfatin isa mal mal jidu kana kam bacira na dubi tani sini ibs wan injire me akamitti sanyi bara darbe yote mal dan daba fatu dan de tani tole ko to sun madisa jallala dubatu yasbir tole sakana ma barade ngada sanyi filatama facavne barana mo suma tade facu fi kulkulle sene jira enne kuno sanyi caccaba sin qabu firen sa sorqita da hura dadda sin qabu lugar gara caccabarana enne kuno ma sanyi da fin tau mali fojenne hura dadda sin qaba caccaba sin qaba sirana sin qaba kanafu enne kuno sanyi da fin tau
sirri dhamma wanti nuyi ibsaa turtan gaariidha. Sanyiilee amma nu mul'iftan kana akkaataa itti qulqulleessanii sanyii bara darbe facaafattan ka bara kanaa qulqulleessanii akkaataa itti kaa'attan nutti mul'issanii jirtan. Garuu sanyii kana haga bara meeqaa qulqulleessaa facaafachuun danda'ama? Akkamitti qulqulleeffataa facaafataa jirtan? Haga bara meeqaa itti fufu? Tole, gaafii ka'uu qabu gaafii gaarii na gaafatte. Bara dheengaddaa sanyii filatamaa haadhoo fuunee yoo facaafne waggaa tokko qofa itti deebisnee facaasuun danda'ama. Sanaa ol ammoo oomisha kenna nu jalaa hir'isa. Wanti amma nu himuuf yaaltan akkaataan isaa haala taa'umsa sanyii yoo lallafa kennaaf sanyii naannoo yoo ta'e kaamma qulqulleeffattanii keettan ka baranatti fayyadamuuf barbaadan kana akkamitti sanyii kaan irraa adda baaftanii kaa'achuu dandeenya? Haala taa'umsa sanyii nutti hima. Haalli ittiin kennu midhaan gosa biraa irraa adda goone iddoo jiidhinsa hin qabnee fi akka hantuun illee hin nyaanne xinxanaa waamallee akka nyaanne haala gaariin iddoon kaa'umsa sanyii filatama baay'ee baay'ee murteessaadha. Haala gaariin kaa'uu qabna. Tole, yeroo keessan aarsaa gootanii muuxannoo qabdan akka haala qophii sanyii filatamaa itti akkaataa itti kaa'atanii fi qopheeffatan irratti ibsa nu gootaniif baay'ee galatoomaa ulfaadha. Galatoomaa. Isaan yeroo isaanii aarsaa godhanii haasaa kana waa akkaataa sanyii filatamaa ittiin nu qopheessan irratti nu ibsa nu godhuudhaaf obbo Abdulaziz Ganamoo baay'ee galatoomfanna. Kanumarraan aansuudhaan qabxilee ijoo guyyaa har'aatti yoo tarru haala sanyii filatamaa ittiin qopheeffannu kana keessatti jalqaba ulaagaalee wanti nu barbaachisu sanyii qofa filuu odoo hin ta'in haalli qilleensaa nuuti keessa jirru oomishaaf oomishtummaa bara sanii wajjin ka deemu sanyii filatamaa gosa kamittuu haalli qilleensa kam wajjin ta'a yaada jedhu hubanneet akkasitti naannoo fakkeenya yoo naannoo baddaa ta'e sanyii filatamaa naannoo baddaa saniif oolu yoo gara badda dareettis ta'e sanyii filatamaa naannoo saniif oolu ogeessarraa adda baafanneet akkasitti ittiin filatuu dandeenya jechuudha. Gara qabxii lammaffaatti yoo dhufnu yoo fakkeenyaaf sanyiin kun sanyii filatamaa bara darbe sanyii haadhoosaa ta'u sii waan fudhannee achirraa ittiin fayyadamnee jiraanne bara kana qulqulleeffannee itti fayyadamuu dandeenya jecha waggaa tokkoof. Kana booda immoo waggaa waggaadhaan sanyii filatamaa fudhanne jennee waggaa lamaa sadiif itti fufnee yookaan deemnu ta'e oomisha keenya hir'isu waan danda'uuf waggaa tokko olitti qulqulleessinee fayyadamna yaada jedhu of keessaa balleessanii sanyii tokko baruma tokko qofa qulqulleessanii fayyadamuu danda'ama jechuudha yoo sanyii filatamaa haadhoo bara kanaan ta'e. Namni hunduu namni har'aa viidiyoo kana laale haala kanaan hojiitti jijjiiree fayyadamuu akka qabu dhaan tokko dabarsaa.